Radio dandia ka dandia ka wabi sababia. Chalwasi sirna daldal gabra biya Libya. Lafti Maltarra maila dibbalama fi saddeetta mission Italiarra maila dibba sadii fi afurta mission fagaatte qarqara kaaba Libiyaatti argamtu iddoo baqattoonni Afrikaa waggoottan qornan hedduuf daanga Afrikaarraa arda Awurooppaatti cahan turte. Garuu haalli kun bara 2011 irraa jalqabee garmalee hammaachaa dhufe. Yeroo mormitoonni Libiyaa bulchiinsa mootummaa Pirezidaant Muammar Gaddaafii irratti duulan erga Pirezidaantiin Libiyaa duraanii Muammar Gaddaafii ajjeefamee bulchiinsi Gaddaafii shira USA fi NATOtiin diigame booda Libiyaa deebisanii ijaaruuf yaaliin godhame tokkollee hin jiru. Bara bulchiinsa Muammar Gaddaafii Libiyaan mootummaa paartii tokkoon hoogganamtu turte. Erga mootummaan Gaddaafii diigame booda Libiyaan yoo xiqqaate paartiileen barcumaangoo qabachuuf falmatan 57 ol ta'an biyya Libiyaa gamaagamanaan bulchuu fi namuu bakka jiruun mootummaa erga uummatee bobaan biyyattii abbaa dhabee biyyoonni lixaa waraabbachaa jiran. Haalli biitti Libiyaa mootummaa jiddugaleessaa biitti mataa jalqabattu dhabuun kun ammoo baqattoota Afrikaa ardii Afrikaa gammoojjii saharaa qaxxaamuruun ardii Awurooppaatti cehuuf niyyatan 1,000 hedduu ta'aniif akka qobsumataatu haala mijjaawaa uume. Liibiyaa irraa waggaatti baqattoonni 1,000 tahan waggoottan hedduuf ardii Afrikaa irraa ardii Awurooppaatti imalan yeroo tahu waggaa dabre qofatti baqattoonni 3,000 tahan yeroo galaana Meditiraaniyaanii qaxxaamuruuf yaalan laaqana shaarkii tahanii kan hafan tahu gabaasni dhaabbata baqattoota addunyaa International Organization for Migration irraa argame ni addeessa. Biyyoonni Awurooppaa naannoo Meditiraaniyaa jiran keessattuu Itaaliin baqattoonni Afrikaa akka qarqara biyya isaanii hin geenye bishaan Liibiyaa irratti humna baharaa bobbaasuun deeggarsi akka hin kennamneef if duuba dhorkuu turte. Gamtaan Awurooppaatiis tuuta baqattoota Afrikaa irraa Awurooppaatti dhangala'an if duuba dhorkuuf yaalii hangana hin jaamne godhaa turan. Mootummaan Itaalii tuuta baqattoota biyyoota Afrikaa adda addaa irraa gammoojjii Oowwa Saharaa qaxxaamuruun Liibiyaa irraan tarkaanfatanii Xaaliyaanitti imalan if irraa ittisuuf mootummaa Liibiyaatiif dooniiwwanii fi markaboota ammayyaa hedduu mootummaa Liibiyaatiif kennitus. Humnootiin bahara Liibiyaa leenjii lubbuu baraaruu waan hin qabneef dhiittaan mirgaa isaan baqattoota irraan gahan lubbuu baqattoota hedduu galaafachuunsaa ni yaadatama. Erga mootummaan Itaalii mootummaa Liibiyaatiif doonii kennuun baqattoota daangaa isaanii seenuuf karoorfatan Liibiyaa keessatti akka ugguraman erga godhan booda baqattoonni 1,700 tahan Liibiyaatti ukkaamamanii dhiittaan mirga namummaa laaleysaa fi suukanneysaan isaan irratti raawwatamaa jira. Mootummaan Liibiyaa baqattoota Afrikaa 1,700 tahan kaampiiwwan adda addaatti ukkaamsuun akka Awurooppaatti hin imalle akka if duubaas hin deebine dhorkuun baqattoota Afrikaa calbaasii daldala gabraatiif isaan dhiheessuun magaalaa gabraa naannoo 9 argamanitti kafaltii dolaara USA 400 akka magaalaarra isaan olchaa jiran erga dhagahamee 7 lakkoofsifne. Roorroon dho'isaatti baqattoota irra gahaa jiru sadarkaan itti ibsuu dandeenyu hin jiru. Miidhaan isaan irra gahu kan seerri hin tuqin ture jechuun dubbate. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti koomishinara mirga dhala namaa kan tahan Zayid Ra'ad Al-Huseen haalli rakkoo baqattoota bara bulchiinsa Muammar Gaddaafii kan jiru tahus erga bulchiinsi Gaddaafii jige booda haalli baqattoota Afrikaa irratti gahaa jiru daran hammaachaa dhufuusaa gabaasni dhaabbata baqattoota addunyaa irraa argame ni agarsiisa. Baqattoonni to'annoo jala oolan gudeedamuu, tumamuu, mirgi isaanii sarbamuu, torcher tahuu, maallaqa saamamuu, saaminsa humnaatii fi miidhaan qaamaa cimaan irra gahaa jira. Liibiyaatti daayireektara sagantaa fi balaa hatattamaa dhaabbata International Organization of Migration kan tahe Mohammed Abdul Qadir akkana jedha: qiyaasa rakkoo baqattoota Liibiyaa itti siqaa dhufneen
jirkaimi mani malale sanirran dangalan garmale namalale san heddun numudate magalan jaman dalilman nama akka gabratti dollar USA dibafurin calbasini tugurguramanis argu dandenye jechun ibse lemilen afrika gemmoji sahara qattamurun jirenye foya jirachufi mati sani girgaruf biye sani gaddi sani demen abjun sani oson dugomin hawin sani hawita tiafte gabratani gurguramu biredabrun qamni sani calbasi dafdiate ergegati basu egele bubule hato male daldalli gabra gamali biarra gaba famajirukun ecitin dubajiru maluma sababni magalan gabratun akafinintef ho malijenne ifgafachun khenyenolam daldalli gabra bara triangular slave trade ture khayonsa samin somna nama omish industry fi qonnaf fayedemu dature dugan juru garu kanan falla daja barreisa fi intalan dimmihun garmale isayachisi lemmi gana kante basan dugan juru sababni magalan daldala gabra bakattota awitef fedin gabra bitani huji humna dalisi fachufi jenne yanne dugarra faganne garu daldalli kun gurgurta kaysa qamanama magalan khaleti fi somba bakattota basani gati qalitti gurgurachu wanakkane defi ja barreisan Edward Basan namonni uji khanaratti bubahan erga bakattota qabani toanna jalol chomboda dawahim bekamne qamasani ratti nakun yero isani fi wallalan khalefi somba sani khisaba fatan wanni libiyatti tahajiru khana kun yakkana momati jechun yadasa ibse hayyonni siyasa Awropa ergayanni bakattota Afrika ra gemmoji sahara qattamurani biyyota Awropa tirengalan isayyachise bubule bakattonni Afrika jirenye sanira abdi dabani jirenye foyyate barbada arde Awropa tichehuf huffe gemmoji aw sahara qattamurun arde Awropa timelen dandi lubbu sanitif germale rakkisate torregalan mediterranianitin qattamuran arde Awropa titarkanfachu oso hawwani yannisani abjuteyafe duken hofegam moji libya garasiti fudatte manni halakaw bakattonni arde afrika ra arde europa titarkanfachu abdin gutamani basi guddo basani hofegam moji sahara qattamuruf hawwan wantisanitti mulatu arde europa gahu qofa hatu garu hallisan tasayyanne gammoji hofe sahara khaysetti isam mudete halasu khanneisa gocha khabajama dalalman namarratti rawwatamun qabne fi halasu khanneisa hawasa addunya gutu garara seture bakattonni afrika hofe gammoji sahara biye libiyatti isam mudete garmale laleisada bakattonni kuma dibbe dutti lekkawman biya dadarra dufan hofe gammoji biye libiya khaysetti Carrani sanqaban dubartoonni gudeedamu dhiirtimmo gabra tahani gurguramuudha. Gochisu kanneisaan kun garuu haala baqattoonni Libiyaa keessa jiran waan isaan mudatu wajjin yeroo madaalle gabra tahani gurguramuun carraa guddaadha nama jechisiisa. Libiyaatti daldalli gurgurtaa gabraa mudachuun nama yaachisus namoota erga qabaman booda haalaa fi akkaataan beekamneen hidhamanii yeroo qaama isaanii keessaa khaleen isaanii baafamtee gurgurtaaf dhiyaattu arguu fi dhagahuun hammeenya ibsuuf jechi nama hanqatu ture kabajamaan qaama ilma namaa qalamee yeroo khaleen namaa caalbaasiif dhiyaattu arguu fi dhagahuu daran wanti nama gaddisiisu kan addunyaa garaaraasu mee maaltu tahaa laata jaarraa 21ffaa keessatti yeroo ilmi namaa akka sangaatti qalmaataaf itti dhiyaatu dhageenye kana booda hoo maaltu dhana laata haa ta'u garuu baqattoonni afrikaa lammiilee Itoophiyaa dabalatee biyyoota adda addaarraa Liibiyaatti ol gahan yaadaa fi niyyaan manaa bahaniif wanti isaan irraanfachiise kun gurraalee ilmaan arde afrikaa kuma dhibba hedduutti lakkaawaman hirriba isaan dhorke ganama yeroo aduun baatu yeroo aduun bahan baatu dhiiroo akkamitti nuuf dhiya gaafa isaaniif dhihees dhiiroo akkamitti nuuf bari'a jechaa yaadaan dhiphachuun hujii idilee baqattoota afrikaa biyya Liibiyaatti ogguramanii erga tahe bubbule haa ta'u garuu yeroo hawaasni addunyaa dhimma Liibiyaa kana dantaarraa dhabanii ijarraa libsatan kanatti garuu pirezidaantiin Chaad Idriis Darbii mootummaa Liibiyaatiif akeekkachiisa dabarseen mootummaan Liibiyaa baqattoota afrikaa 700,000 tahan Liibiyaa keessatti
akka gabratti calbashin gurgurama jiran saadi dami afur khaysatti akka gaddisu kan gafate yero tahu minni warana chaati kuma khodan tahan danga chaadirratti if eggannon dabbacha jirachun gabafame hatu garu lammilen bagattota afrika biye libiyatti ugguraman khaysa harka torbata mishan tahan lammile nigeria kibbarra akka tahani fi dabalatanis lammilen nigeria eritrea somalia fi Ethiopia kan argaman tahu barreysan lammi gana fani kayode dubbatan erga suran sukhanneysan gocha baqattoota irratti raawwatame agarsiisu CNN gaddiise booda biyyoonni awurooppaati fi afrika france germany chaadi fi niger dabalate biyyoonni biroo afur tahan baqattoota biyya libiyaa kaampii hidha adda addaa keessatti ugguraman rakkoo kana jalaa baasuuf walii galuun isaanii gabaafame baqattoonni lammiilee nigeeriyaa 12 tahan magaalaa daldala gabraa liibiyaatti kan gurguraman yeroo tahu warreen gurguraman kun ammoo hegereen isaanii maal akka tahuu fi daqiiqaa muraasa booda maal akka nu eeggatu nuuf iccitiidha murtiin teenya harka gooftaa nu bitee keeysa jirti garuu sodaan teenya qaama keenya keeysaa halee yookaan sombi keenya bahee ni gurgurama sodaa jettu qabna jechuun yaada isaanii CNN itti himan baqataan lammii Senegaal maqaan isaa hin ibsamin tokkos magaalaa daldala gabraatti gurguramu dhaabbanni IOM beeksise magaalaan daldala gabraa magaalaa daldala gabraa sagal keessatti baqattoonni lakkoofsaan hin beekamne kan gurguramaa jiran yeroo tahu baqataan lammii Senegaal maqaan isaa hin ibsamin tokkos magaalaa daldala gabraatti gurguramu dhaabbanni IOM beeksise magaalaa daldala gabraa sagal keessatti baqattoonni lakkoofsaan hin beekamne kan gurguramaa jiran yeroo tahu magaalaa daldala gabraa qarqara magaalaa Tiripoolitti baqattoonni dhibbaa ol tahan akka gurguraman gabaasni IOM baase ni agarsiisa baqataan Nigeeriyaa maqaan isaa Victory jedhamu yaada isaa yeroo dhaabbata oduu CNNiif kennu jireenya fooyya'aa barbaaduuf biyya tiyyarraa ardii awurooppaatti imaluuf karoorfadheetiin biyyaa bahe yeroon huffee gammoojjii owwa sahraa biyya liibiyaa gahu niin booji'ame dolaara 400 gurgurame dhumarrattis erga maatiin tiyya maallaqa kana kafalan booda gadhiifame an kana booda gammachuun qabu lammada tokko je'ee jireenya haroo jalqabuun natti ulfaata kun anaaf garmalee laaleysaadha jechuun CNN itti hime koreen dhaabbata mootummoota gamtoomanii dhimma liibiyaatti marii hatattamaa gaggeessuuf yeroo qophii xumure kanatti laalaa yeroo halee fi sombi isaanii keessaa fuudhamu laalatan hanga yoom obsan laata.